Jirra jirtuu ummata qashtii ummata qaalii baga jiraattanii alhamdulillaahi galata rabbii walitti dachaane har'a buna isinii danfisaa jira koottaa buna dhugdanii buna haa dhuynu namoonni buna yaaddanii jabanaa yaaddanii haala kanaan buna danfisee jira maashaallah tabaarakallaa bismillah buna buusaa jira jechuudha. Madamiitii wajjin dhugaa jira. Waraabee jechuudha buna haala kanaan kunoo bunallee akaayee danfisee jechuudha. Jabanaan das na jettee jabanaa bitee hedduu takka namatti tolti jabanaani. Das namatti kun hojjennu jabanaa biyya keenyaa yaadda. Dubbadhaa dubbadhaa mee namoonni jabanaa biyya keenyaa yaaddanii abboo Itoophiyaa waan jiru na fakkaate jechuudha jabanaa tana argee jennaan. Akkasitti buna isinii danfisee jira. Kottaa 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 wajjin dhugnaa. Sarratanyaa Itoophiyaa takka illee argadhee buna wajjin dhugaa jira. Haa dhugnu isiniin jedha faamilii kiyya inshaallah. Osoo hundi keessanuu bakka tokko jiraannee wajjin dhugnee wajjin bohaarree taphanne hedduu tokko natti tola. Haa ta'u namuu bahaa argama jira. Biyyoota garaagaraa walirraa fagaatee jira. Haa ta'u viidiyoo walitti nama dhiyeessaa. Akkuma waan wal bira jiranii viidiyoo walii dhaga'uu wajjin bohaaruu bareeda jechuudha. Faamilii kiyyaa baga jiraattanii insha Allah horra rabbii walitti nu kaleesse wal arginaa yoo rabbii jedhe wajjin dhuynee wajjin taphannaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube chaanaala kiyya jalatti argamtan jirra jirtu hundumti keessanuu warroonni amantaa birallee ashama harka fuunee baga jiraattanii faamilii kiyya warroonni jalqabarraa hanga ammaa na hordofaa turtan hedduu tokko naaf galatoomaa naaf jiraadhaa ammallee laayikii sheerii godhaa koomentii barreessaa isiniin jedha faamilii kiyya warroonni haaroo dhuftanillee ani haa dhufu baga nagaan gama YouTube chaanaala kiyyaa dhuftanii isiniin jedha isin simadhee jira ahlan marhaban ahlan wasahlan marhaba fiikum isiniin jedhee jira viidiyoon keessanitti tolee Seenaa seenaa subscribe like share godhaa yaada keessan komentii naaf barreessaa isiniin jedha. Haala kanaan kunoo jabanaa bitee jabanaa Itoophiyaa bitee jechuudha. Buna isinii danfisaa jira jechuudha. Kottaa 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 buna wajjin dhugnaa kunoo haala kanaan isinii qopheessee jira jechuudha. Jabanaa biyya keenyaa buna biyya keenyaa urgaa isaa kan ganama subii ka'anii danfisan san Warroonni akka kiyya yaadattanii kun buna isinii qicaa jira. Bismillah jedhee buna isinii qicaa jira. Akkasii faamilii kiyya kana fakkaataa jabanaa bitadha warri hawwitan. Bitadha baay'ee bareedduudha baay'ee shaggituudha baay'ee namatti tolti bunni isii waaw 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 waaw. Waggaa meeqatti buna jabanaa dhuge jechuudha. Waggaa sadiitti buna jabanaa argee dhuge jechuudha. Waggaa 3 buna jabanaan dhugee hin beeku jechuudha. Achi dura garuu hedduu dhugee jira jabanaa jechuun biyya keenyatti waggaa 3 amma kun waggaa sadaffatti jabanaa kiyya keenna buna biyya keenna walitti dachaanee asumaan hoodhaa haa dhuynuu isiniin jedha kun haala kanaan buna qopheessee asumaanii sarratanyaa Itoophiyaa takka illee dhuftee kaameeratti ba'uun barbaadu jettee kaameeratti as bahi mee hordoftoonni keessa ilaalanii sitti haa bohaaranii jireenyi biyyaa maal fakkaataa mee waan tokko tokko seenaa biyyaa dubbadhu ani galuuf assaabaa ati kunoo dhufte haarawaa dhufee ji'a 3 jettee lafa qabattee na diddee kaameeratti as bahi jennaan na diddee wanni godhu takka hin jiru. Hin diddee hin saalfata namni keenya kaameeraa baratutti ni saalfata ishii jedhee ittiin dhiyaatu. Isiinuu gaafa viidiyoo kiyya kana yeroo hedduu laaltee argite mataa isiitinuu banattee miidiyaa as baatii jechuudha. Abboo kottu dubbadhu jedhee bakka ani natti hin tolu beektaa nama hin barbaanne tokko asumaan buna buna danfisee asumaan dhugaa isinillee itti haasa'aa jira jechuudha. Haa dhuynuu isiniin jedha faamiliin kiyya. Nama fedha hin qabne viidiyootti as ba'uu nama fedha hin qabne jajjabadhu as ba'i yobboo mee nama lamaa taanee haasofna takkaa nama lama wajji taa'ee haasa'ee hin beeku viidiyoo kiyya irratti mee jajjabadhu kottu haasa'in wajji jennaan na diddee kadhadhee kadhadhee dadhabee jechuudha abboon hin saalfadha nan baasini. Namni naan maan naan jedha jedha jette kolfaan itti du'e jechuudha. Kunoo anaayyuu anaayyuu kunoo namumaa naan hin jedhanii maan namaan jedharee namni namni hundi kennaa miidiyaa irra jira. Abboo koottuu atillee gaaf tokko chaayinaa banattee kiyya kana haasoftaa koottuu jedheen diddee baqaa buna danfisnee wajjin dhugne. Maaliif fedhii waan hin qabneef hin waraabne jechuudha. Fedhii isaati irratti hundaa nam tokko yoo inni gammachuu qabaatee viidiyoo kanaan as bayaa jedheetiin fedha qabaate immoo ni waraabaa jechuudha. Kanaafuu ni diddee kanaaf bunni danfee kana fakkaata. Bunni jabanaa hedduu tokko namatti tola. Abeet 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 urgaa buna jabanaa abeet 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 hedduu tokko namatti tola jechuudha. Itoophiyaa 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 nama yaadachiisaa jireenya Itoophiyaa jechuudha. Nama qaamuma ka'ee galan jedha. Asumaan buna dhugnu isin jedha faamilii kiyya warroonni jabanaa barbaadan bitadhaa bitadhaa bitadhaa. Suuqa wanni hundi guutee jira. Wanni hundi isaatu guutee jira jechuudha. Wanni biyya keenyaa sila hawwan yoo guutee jira jechuudha. Bakka hin jira wanni marti isaatu duraan ani sila namoonni akkanatti buna taa'ee qicu kun jabanaa sinii kana eessaa fidanii eessaa fidanii jedha viidiyoo laalee. Wanni hunduu ni jira jechuudha. Wanni hunduu jiraannaan birri ka'allee basamaa mangadaallee jette ijoolleen. Akkasii birriin jiraannaan wanni martuu kaluudha. Kanaafuu wanni silaa barbaachisu wanti silaa Itoophiyaa hawwinaa wantootni Itoophiyaa na hawwisiisee wanni jedhan hunduu ni jira jechuudha. Dhiifama hordoftoota kiyyaa jiddumaan bilbilli narratti bilbilamee jechuudha. Ossaniif addaan kutee dhiifama na offolcha isiniin jedha. Kanaaf viidiyoon waa'ee bunaa jabanaa kana fakkaataa jabanaan baay'ee shaggitu baay'ee bareedduu tokko namatti tolti. Bitadhaa yeroo tokko tokko yeroo isin dabbaree bunni isaa yogguu baay'ee urgaa isaa hedduu tokko namatti tola. Bitadhaa gatiin isillee gatii bareedaa garuu haa ta'u gatiin isii xiqqoo widdiidha. Annatti toltee jennaan bite. Qaqija tokko tokko madamiitii illee buna Itoophiyaa kana ni jaalatti. Buna Turkii jedhanii ni biyya kanatti ni jaalatti. Ni dhugdi jechuudha mashaallaa hundi isaaniitu ni dhuganii ni jaallatanii. Achumaan illee bakka wajjimaan dhugnaa jechuudha yeroo danfise isinillee bitadhaa. Wantoota hedduu jira jechuudha wanti silaa barbaachisu wantoonni Itoophiyaa silaa wanni barbaachisu hundi isaatu ni jira wannummaan dhabamee hin jiru biyya kana. Yeroo yeroo gooddanyaan namallee nama dhufte sarratanyaan yeroo tokko tokko yoo nama dhufte wajjin bohaaranii wajjin danfisatanii baay'ee tokko namatti tola hedduu na gammachiise jechuudha. Jabanaan kun jechuun viidiyoo isinii waraabee jabanaan baay'ee tokko urgaan isaa baay'ee tokko namatti tola. Kanaafuu xalabadhaa bitadhaa lakkoofsi warri barbaadan lakkoofsa isaa isinii barreessaa eessaa bitattee ni bitanna warroonni jettan ni bitattanii warra bitachuu barbaadan qofa kan hin qabne dirqama miti madamni tokko tokko namattuu hin dhiiftu rabbiin isinii haa laaffisu tokko tokko ishii jettee namatti hin dhiiftu jechuudha. Warri xiqqoo madamiin san garaa isinii laaftu bitadhaa baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Urgaan isaa baay'ee tokko namatti tola. Gurraachi kun immoo kan qophaa'e jechuudha. Bifa gurraachaan isa kana bareeda jechuudha bifa gurraachaan. Sinii isaa kan siniin isaa kan jiru jechuudha. Sinii isaa akkanumatti illee bituu danda'a. Rakkabootiin isaa garuu baay'ee guddiidha. Nu barbaachisu. Adda kenna waan taaneef hin barbaachisu jechuudha. Kan barbaade garuu rakabootii isallee wajjin ni jira jechuudha. Ani rakabootii hin barbaanne maal godhaa adda kiyya waan ta'eef sinii lamaa fi akkasittuu naan nagaa jechuudha. Akkasii jireenya jireenya Itoophiyaa fakkaanne jechuudha. Akkasitti viidiyoo waraabee jechuudha. Hedduu tokko gammachiisee jechuudha. Bunallee haala kanaan qopheessee jechuudha. Bunnis ni jira jechuudha. Bunni biyya keenyallee ni jira. Kan biyya kanallee ni jira. Ani kan biyya kanaa kaa'ee jechuudha. Buna kan biyya keenyaa hin binne. Akkasuma ixaanni illee ni jira. Wannummaan dhabamee hin jiru isiniin jedha. Wannummaan dhabamee hin jiru. Dhadhalleen ni jira. Wanni silaa Itoophiyaa barbaachisu hundi isaatu hin jira. Maashaallah tabarakallah. Hedduu tokko namatti tola. Baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Ixaanni biyya keenyaa fa'aa urgaan isaa adda jechuudha. Kan biyya kana bakka Araboonni baay'ee hin jaalattu fakkeenya sanitti. Ani amma yeroo buna danfisu ixaana wajjin aarsuu jaaladha jechuudha. Akkasi. Asumaanii akkana fakkaata isiniin jedha waa'een bunaa haadhoinuu isiniin jedhee jira faamilii kiyyaa. Viidiyoon kiyyaa akka isinitti tolu abdii qaba. Akka itti bohaartanii wantoota biyya keenyaa kan nama hawwisiisu wantoota biyya keenyaa yaaddanii akka itti bohaartan abdii qaba. Kan dandeettan immoo talabadha. Akkasuma faamilii kiyya ijoolleen nama haroo dhuftee tarii nama hundatti namni hundatti hin mijaa'u ani hin beeka. Namni marti amalli isaa tokko miti. Akka kanatti mana keessatti yeroo buna akaawwachuu feetanii bunni orijinaali bunni natsaan das nama jedhullee kam harka ofiitiin tolchantu caala. Yeroo arabni manaa baatu maskootii bantanii fooliin isaa akka biyya keenyaa sanii miti baay'ee tokko mana balleessaa jechuudha fooliin isaa. Yeroo arabni manaa baatu jechuudha. Ani yeroon akaayee jechuudha. Yeroo arabni mana baatu qilleensa akka fudhatu jechuudha. Yoo takkaan isaa riihaa jedhanii isaan jechuudha. Kana hin jaalatanii yeroo isaan mana ba'an yoo akaattan malee yeroo isaan mana jiran akkana koofnee buna isiniin jedha. Bunaa miti bunni sirriitti mana muluu urgeessaa jechuudha. Isaan garuu foolii nyaatallee hin barbaadanii. Foolii shunkurtillee hin barbaadanii, foolii bunallee hin barbaadanii. Bunni haala kanaan qopheessee hiriyaa tiyya wajjin dhuguuf qopheessee jira jechuudha. Isinillee haa dhugnuu wajjumaanuu isiniin jedha. Ganamaan ganama yeroon kun ganama akkuma hirribaa ka'een danfisee jechuudha. Akkasii bunaa fi nagaa hin dhabinaa fayyaa argadhaa jiraadha isiniin jedha. Kanaaf ijoolleen haarofti dhuftu namoonni tokko namni hundi foolii waan tokko tokko waan nu hojjannu nyaatuma kee nyaatuma tokko yoo ofii kennaa barbaanne hawwiin hojjanne hin jaalatan jechuudha isaan. Yeroo isaan mana bayanii yeroo isaan hojii deeman hojjadhaa. Yoo dhoysuu osoo hin taane dhoysuu osoo hin taane foolii isaa akka mana hin balleessineef jechuudha. Wantoota nyaatu barbaaddan wantoota godhachuu barbaaddan fillafiitiin isaanitti godhadhaa jechuudha. Yeroo kam gootanii yeroo isaan nyaata dalagan san anjaa nyaata ofiitti shunkurtii ciruun isaanii hin hafu. Yeroo san keessanillee wajjin dalaydanii jechuudha. Maaliif nyaata isaan barbaadan santu fooliin urgaa'aa jira waan ta'eef osoo ati isaan hin barbaanne ati kaatee ofii keetii goote eessa weetii shaada shirrii haata siin jedhanii jechuudha. Kanaaf yeroo nyaata isaanii hojjetan san buna keessanillee wajji akaayadhaa. Nyaata keessanillee kan godhachuu barbaaddan nyaata biyya keenyaa waxii foonii, waxii shiroo, waxii misiraa kana kana hojjechuu yoo barbaaddan gizema nyaata isaanii hojjetan san otuma madaamiin nyaata hojjetu takka takka madaamiin ofii hojjetti otuma isheen hojjettu san illee ani nyaata kana hin barbaadu kana barbaada jedhaati jechumaan cinaa hojjedha jechuudha. Maaliif bakkuma tokko fooliin haa dha'uu jechuudha. Foolii kana kana hin barbaadanii.